والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب اللقطة. Hayyee, baabul luqaxati jechuun baaba waan nama duraa bu'eeti jechuudha. Yookiin luqaxaa jechuun waan lafaa harkan jechuudha. Amma baabul luqaxati jechuun luqaxaa, luqxaa lachuutu ni qaramaa jedhan. Imma baabul luqaxati jechuun baaba waan lafaa harkaniiti, waan lafaa fuudhanii. عن انس رضي الله عنه قال: Anas irraa gabaafame, qaala jechuun ni jee Anas: مر النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni dhufe. بتمرة في الطريق. بتمرة jechuun timiratti ni dhufe. في الطريق jechuun على الطريق, karaa irratti timiratti ni dhufe. قال: لولا أني أخاف Ni jee ergamaan, odoo ani sodaachuu baadhe أن تكون من الصدقة isiin tun sadaqaarraa ta'uu, zakaarraa ta'uu odoo sodaachuu baadhe لأكلتها. لأكلتها jechuun silaa isuma tanaa ni nyaadha malee hin dhiisu, sadaqaarraa ta'uun sodaadhe malee, jee ergamaayya. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Musliimiitiitu qaba jechuun. Maaliif deemamma timira tanattiin gaafadhaan jenne jechuudha. Midhaan nama duraa lafa bubbu'eetti gaafachuun hin jirtu jechuuf deemamma. Laal, waan akkanaa yoo lafaa fuute wauma biraa faa sodaatte yooniif dhiifte malee, hayyee, ittiin gaafachuu hin danda'u jettee dhiisuu hin qabdu jechuuf deemna. وساقط الزروع مثل القمد يباع في حال لكل أحد جن. وساقط الزروع jechuun midhaan lafa nama duraa lafa bu'e, مثل القمد jechuun akka qamadii faadha. يباع jechuun halal godhama, في حال je hogayyumaa, walaa لكل أحد namayyumaafu halaal jechuudha. Amma laan midhaan yeroo oomisha odoo oomishanuu nama oomishu san duraa lafa bu'e, kuni loqoxaadha jettee waan itti gaafattu hin qabu jechuuf deema gaa. Ergamaan hin nyaanne, sadaqaa ta'uu sodaateetuma dhiise malee sadaqaan isaaniif halaalii miti. Wanni kun zakaa ta'uu hin dhabdu yookiin sadaqaa lafa buute ta'uu hin dhabdu jechuu sodaatee dhiise jechuudha. Amma kun immoo eeysaa hin arke je? على الطريق karaa, في الطريق karaa irratti je. Riwaayaan biraa takka immoo firaasha irratti arkata jettuu jira jechuudha. Bakka lachuuttu ergamaan arkee jira. Guyyaa tokko qofaa miti, guyyaa hedduudha jechuu kenna janammagaa ayyaada. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: Zeydii Khaalidii Juhanii irraa gabaafamee, qaala jechuun ni je Zeydiin Khaalid: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, gurbaan tokko gara ergamaadhaa ni dhufe. فسأله عن اللقطة. Ergamaa ni gaafate. عن اللقطة jechuun waa lafaa, waan lafaa fuudhe irraa ergamaa ni gaafate, waan lafaa arkaniya. عن اللقطة jechuun waan lafaa arkan irraa ni gaafate. فقال: أعرف. فقال jechuun ni jemma ergamaan, hayyee, beeki, akeekkadhu jemma gaa. عفاصها jechuun qodaa isiin keeysa jirtu yookiin weelkaasiidha akeekkadhu jee jechuudha. عفاصها jechuun ey إناءها jechuma, weelkaa isiidha, waan isiin keeysa jirtu san akeekkadhu, kiisha siidha akeekkadhu jee jechuudha. ووكاءها. ووكاء jechuun akkasuma haada isiin hidhamteenis, haada kiishni sun hidhameen, haada gartee gaa weelkaan sun hidhameenis akeekkadhu je'een jechuudha. ثم عرفها سنة. ثم عرفها jechuun eeganaa isiitti gaggaafadhu, سنة waggaa tokko guutuutti gaafadhu. فإن جاء صاحبها Waggaa guutuutti iyyaafachuu qabaa jechuu kennin magaa. فإن جاء jechuun yoo dhufe, abbaan isiidhaa yoo dhufe. فإن جاء صاحبها. فإن جاء jechuun yoo dhufe, صاحبها jechuun abbaan isiidhaa yoo dhufe. وإلا فذاك jechuun dubbiin tolte jechuudha. فذاك bakka sana jiddu godhatte jechuun magaa. فإن جاء jechuun yoo dhufe, صاحبها abbaan isiidhaa yoo dhufe, فأدها إليه jechuun namtichaa galchi je. فذاك jechuun dubbiin tole, deebisii fi. وإلا jechuun yookiin kaayyoo abbaan hin dhufin, eega waggaa guutuutti gaafatte booda yoo abbaatti dhabde. فشأنك بها. فشأنك بها jechuun wilii haala keetii beekaa jechuudha. فشأنك lachuutu ni karaamaa jedhan amma gaa. فشأنك بها jechuun إلزم شأنك بها je, isii san qabadhu, akka gootu siif beekaa jechuudha. Kaniifuu yoo niif itti gaggaafatte, waggaa guutuu gaafatte, abbaan dhufuu baate, akka gootu siif beeka. Kana booda wilii shari'aan dhiifama sii goote. قال: فضالة الغنم. Haala jechuun ije gurbaan, فضالة الغنم jechuun hadiyyoo re'eedhaa hookkami je, re'ee hoggaan lafa harkee hookkami jee gaafate. قال: هي لك. Haala jechuun ije, هي jechuun re'eettiin Laka jechuun sumaafi. أو لأخيك. Yookiin obboleessuma keetiif namuma akka keetiin lafaa fuudha. أو للذئب. Oolli ziibi jechuun yookiin yayyumaaf jechuudha. Bakkuma sadeen kana mudatti yoo ati fuudhuu baatte obboleessuma keetiin dhufe kanummaan akka keetii isii lafa harkee fuudha. Yoo ati obboleessi kee fuudhuu baattaniif yayyii fuudha jechuudha. Saniifuu booda aanuun qabdu isii eega lafaa garte booda jarjarii fuudhi malee yayyiidhaaf hin dhiisin jechuuf deema gaa. قال فضالة الإبل. Qaala jechuun ni gaafate maa gurbaan ni je fadaallatu ibil jechuun hadiyyoo gaalaa hooje gaala bade hoo yoo nin harke kamiin godhaa jee gaafate jaan. قال ما لك ولها. Maalaka jechuun maaltu sii fi siidhatti walitti ta'e jechuudha. Maalaka jechuun maaltu sii ta'e walaa jechuun isiidhaaf maaltu walitti ta'e hariiroo maal walitti qabdan sii fi isiin hin fuudhin akkanaa jettee hoggaa gaala taate jemma. معها سقاؤها. Maaliif jennaan isiidha wajjin ni jira siqaawwaa jechuun qanqalloon isiidha. Maahaa isii wajji jira siqaawwaa jechuun qirbanni isiidha qanqalloon garaa ni qabdi bakka bishaan itti fudhattu waggaa yeroo baay'ee jiraachuu dandeessi bishaaniin maletti jee jechuudha. وحذاؤها. Wahizaawwaa jechuun isiidha wajjin maasiisi habbaddaan isiidha kotteen isiidha jee. Kottee ni qabdi bineensa firraa dhoorkiti kottee saniini akkasuma maasii gara bishaanii ni deemtiif deema gaa. ترد الماء. Taridulmaa jechuun bishaan dhayxiisiin. وتأكل الشجرة. Wataakulu jechuun ni nyaatti mukallee ni nyaatti maasiisi. حتى يلقاها ربها. Hanqa isii qunnamutti rabboo abbaan isiidha hanqa qunnamutti jiraachuu ni dandeessi jemma gaa. Saniifuu fittin fuudhin gaala hoggaa taate fuudhuun qabdu waan gaalan ta'in ammoo fuudhuu ni dandeessa jechuuf deema jechuudha. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Amma hadiyyummaan tunuu bakka meeqa qoodamte jechuudha. Bakka sadii qoodamuu dandeessi jechuudha. Wanta midhaan lafaa fuudhanii fi akkasuma ammaas wantoota xixiqqaa waan akka reedhaatii fi wanta badde jechuudha maallaqaa fi waan adda addaa kana ta'uu danda'a jechuudha. Waan akkanaa sana abbaatti gaafata maallaqa guddaadhaa fi waan akka re'ee sana abbaa waggaa guutuutti gaafata jechuudha. Waan akka gaalaa sana immoo yoo garte fuudhuun qabdu bakkuma garte sanitti dhiifta isheenuu jiraachuu ni dandeessi. Bakka bishaaniitti dhayxee bishaan dhugdee guyyaa 9 fi 10 jiraachuu dandeessi jee. Hanqa abbaan qunnamutti humaatiin bineensallee sirraa dhorkuu dandeessi. Fittin fuudhin jeen jechuudha. Wanni lafa harkan sun yoo xixiqqoo taate hoo waan akka qalamaatii fi lilmoo fi kana kana yoo taate hoo jennaan hanquma abbaan gaggaafatu takka qixa sila abbaan barbaadutti gaafachuu qabdaa jaan amma warri fiqiidha. Maaliif jecha meemma fakkeenyaaf namni qalamni hoggaa duraa bu'e yeruma xiqqoo takkatti gaafata malee hin turu. Atis hanqas takka gaafachuu qabda guyyaa 2 fi 3 faa gaafattee achi booda dhiifachuu dandeessaa jechuu yoo abbaatti dhabde gaa. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جتون زيد بن خالد الرقبة فبهر كما ربي نجي جامع. من آوى ضالة. من آوى جتون نمني من قلبته ضالة جتوني وأن ما درابة تك نمني قلته بلته فهو ضال. فهو ضال جتون النمان جلتا رجي يوكا من تيم بانري. ما لم يعرفها. ما لم يعرفها جتون وان سيدة غافتنين waan abbaatti hin gaggaafatiniin innummaanuu jallaadha jee. Kuni duraanuu jallinarra jira jechuudha. Mana galfattee dhiisuun sirriidhaa miti. Abbichatti gaggaafachuu qabdaa jechuuf deemna gaamma. Fawwa daallun jechuun innummaanuu jallaadha. Maalam yoo arrifaa waan isiitti hin gaggaafatiniin. Abbaa kanaa jee waan abbaatti hin gaggaafatiniin jallaadha jee. Waan namaa lafaa fuutee mana galchitee taa'uun sirriidhaa miti jechuuf deema. رواه مسلم. حديث مسلم في تقباسه. وعن إياض بن حمار رضي الله عنه قال. إياض الميمار الراودي فمي قال يجون نجي عياض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجي. من وجد لقطة. أي نمني لفارك لقطة جتوان بتتك نمني لفارك. فليشهد ذوي عدل. فليشهد يجون رقا قدو قال فارك ذوي عدل. نما لما دغادا manguddoo dhugaadhaa ragaa dhugaatti barbaadee haa ragaa godhu yaa. وليحفظ حفاظها. Waa'ee haa akeekkatu jechuun walyaafas jechuun haa akeekkatu waa hubatu. Hifaasaa jechuun qodaa siidhaa weelkaa isiin keessa kaayamte san keesha siidhaa sana akeekkatu jechuudha. ووكاءها. Wikaa jechuun akkasuma surrisa siidhaatiis haada isiin hidhamteenis haa akeekkatu jechuudha. ثم لا يكتم. Summa laa yaktub jechuun eeganaan dhoysin, waan kana manatti hin dhoyfatin. ولا يغيب. Walaa yugayyib jechuun hin fageeysin, ammaasiis biyyarraa hin fageeysin. Amma fakkeenyaaf loqoxaa jimmarraa fuutee asii fuutee shawatti hin galchin jechuuf deeme jechuudha. Maal godhuu qabdi malee, waan kana karaarraa maysuu hin qabdu, biyya isii keeysaa fuute san keeysa jiraachuu qabde jechuudha. Yookiin maal jechuun walaa yaktum jechuun hin dhoysin isuma tanaa hoo sifa abbaan irratti quban qabne faa waan xixiqqishee faa hin gaggaafatin jechuudha. Isii tanarraa wooma beekamaa takka gaafachuu qabda malee akka abdu waan abbichitti quban qabne faa gaafachuu hin qabdu isa dhoysuudhaaf. فإن جاء ربها. Yoonii fi dhufe rabbu'aa jechuun abbaan isiidhaa yoo dhufe, فهو أحق بها. فهو jechuun isumaatiitu haqu bihaa, waan kanatti haqa, yoo abbaan dhufe abbumaatiitutti haqaaya. وإلا فهو مال الله. وإلا jechuun yoo abbaan hin dhufin, فهو مال الله, wannummaan kun horii rabbiiti. فيه من يشاء. Rabbiin nama fedheef kennaa, horiin horii rabbiiti, nama fedheef kenne, rabbiin siif kennee fudhachuu dandeeysa jechuudha. رواه أحمد والأربعة. Hadiisa Ahmadii fi jara afraniitiitu gabaase. من الترمذي. Waan Tirmiziin ta'in. وسهو ابن خزيمة. Ibnu Khuzeymaan hadiisa kanaan qulqulluudha je'e. وابن الجارود. Ibnu Ljaaruudii fi Ibnu Hibbaanis qulqulluudha jaaniin jechuudha. Amma maal jechuu deemaree, namtichi eega waggaa tokkotti gaafatellee achi booda yoo abbaan mul'ataniin kafalaa jechuu irratti nyaachuu qabaa jechuu deema jechuudha. Niin kafalaa firra kaayeeti nyaachuu dandayaa jechuuf deema jiran malleeya. Maal jelaal innummaanu فإن جاء ربها je abbaan isiidhaa yoo dhufe jemma hanqa fedhe ture yoonii fi dhufe jechuudha. فهو أحق بها jechuun abbichumaatiitutti haqaa. وإلا yookaan kaan innummaan kun horii rabbiiti, yoo abbaan dhufuu baate jechuudha. Damaana firra keeyseeti niin kafalaa firra keeysee akkasin nyaattaa jechuuf deemna amma. Kan hundarra yoonii fi dhiise وإضاعة المال je ergamaan horii balleeysu ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين je hin balleeysin akkana jettanii waan horii rabbiin isinii kenne kana jettanii hin balleeysinaa je. Amma fakkeenyaaf re'ee fuutee yoo yayyii dura dhiifte, yoo bineensa dura dhiifte, bineensumaa israaf hin nyaata malee abbichinis harkachuu dhabuun mala jechuudha. Adda akkasii maal godhuu qabdaree, waan kana fuutee mana galchitee itti gaggaafachuu qabdaa sin jennamma. Maaltu yaa'ii kanaan nagee jechuu jechaadha. Maaltu yaa'ii kanaan nagee jechuudha. Eeyyuwa. Yoo abbaan mul'ate kam gootaree? Yoo hortee ni horsiifta, umaatii miti siifiisaa itti wal ta'uu eeganii dhufe booda kan rakkinni hin jiru. وعن عبد الرحمن بن عثمان التيمي رضي الله عنه. Ayya, Abdurrahmaan Usmaan irraa gabaafame, Attaymi jechuun warra Banii Tamiim inni qata'e. أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii نهى عن لقطة الحاج. نهى jechuun ni dhoorke, عن لقطة الحاج jechuun meeshaa hajjiidha. Meeshaa warra hajjii duraa bu'e lafaa fuudhuu irraa ni dhoorke jechuudha. Waan akkasiif ittiin fuutuu achuma dhiifta malee ayya ilaali munshidiyaa jechuudha, amma nama isiitti gaggaafatuuf yoo taate malee jechuudha. Warra biyyaa malee, maaliif namni hajjii dhaqu kun biyyoota fagoorraa waan dhufeef jecha, warra biyya sanii yoo taate malee ka bakka biraa yoo fuudhe hin dhoysin jenne duraanuu. Akkasuma maatii isii bakka irraa fuudhe sanirraa fageessee deemuun hin qabu jenne. Saniifuu maal godhuu qaba? إلا لمنشدها jechuun nama isiitti gaggaafatuuf malee halaalii miti jechuudha. Fuudhuun qabu kun hajjiin dhaqe duraanuu yochi jiraatee waggaa guutuutti gaafachuu danda'e qofa yookiin warra biyyaa yoo garsiise qofa malee fuudhee deemee biyya biraatti hin galuun qabu jechuuf deema gaa. رواه مسلم. Hadiisa Muslimiitiitu gabaase. وعن المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه قال Hayyee, Miqdaad ilma Maadii Karibaarraa gabaafame, qaala jechuun ni jee Miqdaad. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni je'e. ألا لا يحل ألا jechuun dhagaya, لا يحل jechuun halaalii miti. ذو ناب من السباع. Hayyee, ألا jechuun dhagaya, لا يحل jechuun halaalii miti. ذو ناب jechuun wanni qarrinfoo qabu jechuudha. من السباع jechuun bineensarraa wanni qarrinfoo qabu, يعدو به, qarrinfoo saniin ka deemee alloollatu jan, adeemee aduwwoomee waamee qaballeeysu kuni maal faadhamee? كالأسد jechuun akka leencaa, والنمر jechuun akka qeeyransaa, والفهد jechuun akka warbaadhaatii fi warreen kana kana fakkaatan jechuudha. Waraabeysa faa miti immoo, ta waraabeysaa adillaadhaatiitutti jira, keeysaa baati jan. Waraabeysi duraanuu humnaan nyaata malee qarrinfoo qabaateetii miti jaaniin. Imma ذو ناب jechuun wanni qarrinfoo qabu halaalee miti. من السباع jechuun bineensarraa. ولا الحمار الأهلي. Hayyee, ولا الحمار الأهلي jechuun harreen mana namaa galtuu halaalii miti, haraami. Amma حمار الأهلي yuudhaan maal baasuu deema? Harree diidoo baasuu deema. Harree diidoo ni nyaadhamti, ni nyaadhamti. ولا اللقطة من مال معاهد. Akkasuma maatii wanni lafa harkanii halaalii miti, haraami. من مال معاهد jechuun horii kaafira addiidhaarraa jechuudha. Kaafira nagayaa wajji jiran hani waliin tuqnu jaanii amma makiriitii waliin qaban, horii kaafira keessa lafaa fudhattee loqoxaasaa nyaachuun halaalii miti, abbaatti gaafachuu qabde jechuudha. إلا أن يستغني عنها. Yoonii fi isirraa duroome malee, abbichi namtichummaan sun yorraa duroomee fudhadhu je'een malee, kan barbaaddanne yoo inni ta'e malee halaalii miti. Isaa barbaada dhufe faa, namtichi kun kaafiraati ittiin kennu jettee dhoorkachuu hin qabdu jechuu deema gaama. رواه أبو داود. Hadiis Abbaa Daawudii gabaase. Sanada isaatiin maal jedhiidho? رواه أبو داود. الحديث صالح غريب, حديثني قل رقادافني tola. الحديث رواه أبو داود وسكت عنه جان. Abbaan Daawud gabaasee irraa callise jaan. Amma gaa Abbaan Daawud gabaasee irraa callise, مسكوتا عن أبي داود fudhatama ni qabaa jaan. وأما المنذري jechuun ammoo إمام المنذري فقال نجي ذكره الدارقطني مختصرا, دارقطني حديث kana gabaasee dubbate. وأشار إلى غربته, حديثni kun حديث غريبة ta'uudhatti akeeke jechuudha. يدل الحديث على أن اللقطة من مال المعاهد, horii kaafira addiidhaa ka lafaa harkan, كاللقطة من مال المسلم, akkuma gartee gaa horii lafaa harkan ka horii muslimaat. في الحكم jechuun murtii keeysatti, فحرمة مال المعاهد كحرمة مال المسلم, haraaminaan horii kaafira nagayaa, kaafira addiidhaa ka musliman tuyne, كحرمة مال المسلم, akkuma haraaminaa horii muslimaat. فلا يحل لمسلم أن يشتري عليه jechuun isaan kana gaffaree fudhachuu hin qabu. فيستحل ماله, horii isaa halaalii yaaduu hin qabu. متوسلا إلى ذلك بكفره, ayyee, namtichi kun kaafiraati, horiin isaa halaali jee fudhachuu hin qabu jen. Maaliif jennaan, فإن له عهدا وذمة, namtichi kun imma aaddii qaba, araarama qaba. ولا يجوز خفر الذمة ولا jen. Aboo, aaddii diiguun hin barbaachisu. إلا أن يستغني عنها jechuun maal jechuudha mee? دليل على أن اللقطة التي لا تتبعها همة jechuun amma laa loqoxaa wanni ati lafaa fuute tan abbaan jalan deemanne takka, همة أوساط الناس مثل السوط, waan akka halangee faadha, والرغيف jechuun waan akka biddeenaa kana faadha, والتمرة jechuun waan akka timira takka, والنقد القليل jechuun maallaqa xixiqqaa faadha, وكذا ما تركه صاحب رغبة عنه, waan namni gariin garagaleetu laalle fa لا يجب تعريفه كله, kanatti gaggaafachuun qabnu siin jamma. وإنما تملك jechuun isiin tunni qabaatamti بمجرد الالتقاط jechuun lafumaa fuudhuudhaan jechuudha. Lafumaa fuunaan humaatee miti. تقدم dabree jiraannan لقطة يسيرة, waan lafa harkan xixiqqoo, التي لا تتبع, tan isii jalan deemne, همة أوساط الناس jechuun yaanni jiddu jireessa namaa jechuudha. Namni jiddu jireessa ta'e tokko amma fakkeenyaaf qarshii lamaa fi sadii yoo si duraa buute qalbiin quban qabdu. Qalamni yoo si duraa bu'e qalbiin xiqquma barbaaddi malee quban qabdu. أنه إذا وجد صاحبها, abbaa isiidhaa yoo arke, وهي موجودة, yoon haala isii mul'atte, سلمت له, abbichumaaf kennamti jechuudha. Wa in lam ya'rif jechuun ammoo ay illaa ba'da infaaqiha eega isii tana gartee ifii nafaqee malee yoo beekuu baatellee fa innaa laa tudmanu lahu isaan kafalamtu immoo eega namtichi kun itti fayyadamee booda yoo abbaan mul'ate naa kafali yoo jeelleen kafaluufi siin jamma waan xixiqqishee yoo taate ittiin gaafannu yommuu abbaan ka mul'atu taate ni kenninaafi jemma isii si harka jirtu abbaan yoo dhufe kennuufi dandeessa yookiin kaan waan namni garagalee laalle jechuudha ta qalbiin namaa quban qabne kan waan itti gaggaafataniif hin jirtu siin jechuu jira amma inni. Jirtanii. Kana maal godhu horii isaatti gaafatanii dantaa isaati kun. باب الفرائض Baabul faraa'id jechuun baaba hirmaataati yookiin dhaalmayaati jan. Faraa'id jechuun hirmaata horii nama du'ee tokko hirachuu. Baabul faraa'id jechuun baaba qoodaati hirmaataati. عن ابن عباس رضي الله عنه قال Abdallah Abbaas irraa gabaafame qaala jechuun iji Abdallah Abbaas. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbiin je'een الحق الفرائض alhiqul faraa'id jechuun hirmaata dhaqqabsiisaa je alhiquu jechuun kennaadha alhi faraa'id jechuun qooda kennaa لأهلها yaaliyaa jechuun abbaa isiidhaatii kennaa hirmaata warruma silaa isii fudhachuu qabu sanii kennaa jaamma faraa'ida hoggaaniif jenne carraa ummata ga'u kanaan jenne jechuudha qooda isaan fudhatan san abbichuma silaa fudhachuu qabu sanii kennaa jemmagaa فما بقي famaa baqiya jechuun waan qoodarraa lafatti hafe فهو لأولى رجل fahuwa jechuun wanni sun li'oowlaa jechuun isa dhiyoo ta'eef jan li'oowlaa jechuun isa fira ta'e rajulin jechuun gurbaa ta'e ka fira ta'eef jechuudha li'oowlaa rajulin jechuun fira hayyee fira gurbaa ta'eef fira dhiira ta'e zakarin jechuun dhiira ka ta'e jechuudha eega rajul jee booda zakarin jechuun maaliif deema dhiirummaa san gajjabeessuu deemaa jan jechi rajul juu dhiiraan inni jenna dubartiidhaanis jechuu dandeenya minal mu'miniina rijaalun jamma rabbiin bakka sanitti dhiira qofa odoo hin ta'in dubartootaas baaneetuma jechuudha saniifumma rajulin jechuurraa saala dhiiraa qofa fudhachuu hin dandeenyu zakarin jennaan ammoo saala dhiiraa qofa jechuuf deeman magaa waan lafatti hafe warra qooddaterraa tirfii taatee ta lafatti hafte eenyu kennuu qabdan li'oowlaa rajulin jechuun gurbaa ta'ee fira ka ta'e jechuudha zakarin jechuun dhiira inni ka ta'e sanii kennaa jemma asabaa jechuuf deemnamma warra waan lafatti hafe fudhatu jira ka qoodan qabne fudhachuu qaba jechuudha متفق عليه hadiisa bukaarii fi muslimiitiitu qaba وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم gurbaan dhiira nama ballaqe ta'uu qaba mooye kan ballaqin ta'uu qabaa namni sun amma maal jenne nuti dhiiruma ta'uu qaba jenne malee buluuqaa fi ballaquu dhabuun dubbanne jechuudha seekun waa ta'u ammoo فلأولى رجل جتون ذكر أي أقربهم جهة علم من هذا الحديث أن صاحب الفرد مقدم ور قودك أبوتيت ور واللفت يا فدة درة يجورا أما ولما قالت عليك الفرائض بها يجورا على أن أصحاب الفروض ور قودك أبني ذاك فرو وقايد دماتا وقاني في قول ثاني وللركبته غري ثاني غري دور قدر دبي ثم أنه يعول لهم جيتشو جلات دچانه تيسي تنا چچبسنه ولين گenya malee dhiifnu jedhan walumaa galatti hadiisni nama ballaqee fi kan ballaqinii dubbatutti hin jiru jechuudha minal hikmati jedhe mee hikmaan bakka tana jirtu fi annal usuubata jechuun asabummaan saarat fi rijaali dhiiruma qofaa fudhata waan lafatti hafe duunan isaa dubartoonni odoofu wazaada nasiibuhum alayhinnahu anna rijaala dhiirti mutaammiluuna ni baatan linnafaqaati masruufa baay'ee fi walmuuri maarii adda addaa kennan hoggaa fuudhan waddiyaati jechuun akkasuma gumaallee isaaniif galchaa filaaqilati jechuun nama wal ajjeese ta'e waddiyiqaati jechuun rakkina adda addaa isaaniitti hirmaata waammanni isaa immoo dubartoonni ayyeeffamu kaffayaatun jechuun ifumaafuu nafaqaa dhiiraatiitu itti baasa saniifuu bakka tanatti asabaan dhiira malee dubartootaa miti jechuudha amma dhiirti dirqama adda addaatiitu irra jira kanaaf Waan lafatti hafe dhiirtummaan qofti haa fudhattu jennee jechuun magaa. Dhiirti jennu tun fedhu ballaqaa fedhu ballaquu baataa dhiirti dhiiruma jaamti. Saalli dhiira taanaan humaatii miti jechuun. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أسامة زيد راقبا فميركمان قال لا يرث المسلم قال يجون لا يرث المسلم ويجون نمن مسلما دالون قبو الكافر الكافر يجون كافرا دالو جن أبان إسايو كافرة obboleessi isaa yoo kaafira ta'e haati isaa yoo kaafira taate namni muslimaa kaafira dhaaluu hin qabu jechuu inumaaya. ولا يرث الكافر المسلم Akkasuma maatiin namni kaafiraatis musliman dhaalu jan horii isaa fudhachuu hin qabu dhaaluu hin qabu kaafirtichini muslima dhaaluu hin qabu yaa. متفق عليه Hadiisa Bukaarii fi Muslimeetiitu qaba haraam jechuu wal dhaaluun isaanii jechuudha. Amantiidhaatiitu dabaatee jari lachuutu wal dhaaluu hin qabu janinumaa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه Abdallaa Masuud irraa gabaafame في بنت fi binti jechuun waa'ee intala intala meeysaadhaa keessatti وبنت ابن amma laaffee bintiniin intala meeysaa du'ee jechuudha. Fedhumma gaata duute haadha taati fedhu ka du'e abbaa ta'a fi bintin jechuun intala meeysaa wa binti ibnin jechuun intala ilma meeysaa ammaasiiti. Kan keetti Abdallaa Masuud irraa gabaafame وأخت wa ukhtin jechuun obboleettii meeysaadhaa keessatti jechuudha. Amma laa intalti meeysaa ni jirti, intalti ilma meeysaadhaa ni jirti, obboleettiin meeysaatiin ni jirti haa jennuu je. فقضى النبي صلى Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbiin ni murteeyse. للابنة Lilibnati jechuun intala meeysaatiif النصف annisfu jechuun cinaadhaatiitu jira jechuun murteeyse jechuudha. Ayyee intala meeysaatiif intalti meeysaa sun cinaa fudhatti. Amma laal intalti meeysaa ni jirti, intalti ilma meeysaatiin ni jirti, obboleettiin meeysaatiin ni jirti yoo jennu qabeenya san adda fuuneeti cinaa intala meeysaa fudhachuu qabaa jee jechuudha. Takka lammaffaa intala meeysaa fudhata. ولابنة الابن Intala ilmaatiif ni murteeyse maasiiti. السدس Ayyee sudusa murte takka jaaffaa murteeyse ergamaan jechuudha. Amma laal intala ilma meeysaatiif tokko jaaffaa murteeyse. تكملة الثلثين Takmilata sulusayn jechuun intala meeysaatiin hoggaa walirra geessine lama sadaffaa ta guutuu haala taateen jechuudha. Meemma fakkeenyaaf meeqa keenya masalaa meeqarraa eegallamma? يكفي Jaha keenyeeti qabeenya meeshaa sanii bakka jaatti dabaasi jedhan. Bakka jaatti eega dabaafte booda intalti meeshaadhaan saahibatunnis feeteeti. Ani takka lammaffaa fudhachuun qabeettee sadi kaafatte jechuudha. Garagaltee immoo intalti ilma meeshaadha. Ani immoo saahibatu sudus jettee takka jaaffaa fudhatti. Takka jaaffaa fuutee takka lammaffaa irra gidee geete meeqa taate jechuun magaa. Kun imma innummaanuu meeqa guute afur guute. Meeqaatiitu lafatti hafee lamaan lafatti hafee jechuudha. Kana malatti dhooyinaa deemimma. وما بقي Wama baqee jechuun wani lafatti hafe. فللأخت Waliluqxe jechuun obboleettiidhaafi. رواه البخاري Hadiisa Bukaariidhaatiitu gabaase jechuudha. Obboleettiin meeqa fudhatte reemma? Obboleettiin meeqa fudhatte meemma? نعم Lama fudhatte lamaan kun masalaa bitu keenya saniif meeqa jaama? Akka sadaffaa jaama jechuudha. Amma laa durumaanuu masalaa meeqa keenye? Bakka jaatti dabaafne qabeenyuma sanuu bakka jaatti dabaafne intalti meeysaadhaa saahibatunnis jettee takka lammaffaa fudhattee jechuun sadi kaafattee intalti ilma meeysaadhaa immoo an saahibatu sudus jetteeti takka jaaffaa fudhattee isiin kun takka jaaffaa takka lammaffaa irra hoggaa keenye meeqa ta'a jechuun isa kanaafi lama sadaffaa ta'a jechuudha. Maaliif jecha jahaan kun lama lamaa bakka sadiiti. Lama lamaa bakka sadii waan ta'eef lama lamaa bakka lamaa fudhatan jechuun isaan walirratti lama lamaa bakka lamaa fudhatan. Kaniifummaa lama sadaffaa jaraa kaafate. Tokko sadaffaatiitu lafatti hafee tokko sadaffaa hafe obboleettii fudhate jechuudha. Har'a maali dhiiraatu hin jirre jechuufi obboleettiin waan lafatti hafee walitti harattee hin jamma. Innal akhawaati jechuun obboleeyyan dubraa maal banaati jechuun ijoollee dubraatii wajjin asabaatun jechuun asabaataan je wayasifuunna ulamaa'ul faraa'idi bi'annahunna Asabaatu maal gayri nama biraati wajjin asabaatan. Lianna al-asabata binnafsi asabatun binnafsi laa takuunu illaa min arrijaali. Dhiirarraa maleen taatu nama biraati wajji hoggaa jiranii asabummaa deebi'an. Adal muctiqata jechuun isii nama bilisoomsite malee. وليس في النساء طر نسبا إلا التي منت بيتك الرقبة جمع وليس يكون انجرو في النساء دبرتوتا كيسا طرا جتون متمان انجرو عصبة جتون عصبمان انجرو جن إلا عصبة بنفسها عصبة بنفس دبرتوتا كيسا انجرو جن إلا التي منت يكون سيار جوم تمالي بيتك الرقبة يكون قبر بلسومتو إذي بلسومتو تقفاتو عصبة بنفسها تعملي عصبة مع الغير مالي دبرتوتا كيسا إنما انجرو يجودا أما إسي تنمالتو عصبة قدمي nama biraa dhabamee dubartoota wajji jirte jechuudha. Kanaafuu intala meeshaatii fi intala ilma meeshaatii wajjin obboleettiin asabaa taate silaa dhiirti jiraatte isiin sun inumaa hin dhaaltu jechuuf deemna jechuudha. Silaa dhiiraatiitu fudhata malee isiin hin fudhattu nama tokkollee dhabnaanuma isiin dhayitee fudhattee jechuudha. Kun immoo jarri lamaan maaliif fudhataniiti isiin maaliif fudhatte immoo? Jarri lamaan intalti meeshaatii fi intalti ilma meeshaa maalummaan fudhatame? Intalti ilma meeshaa zawul furuudi ta'u aliiqul faraayida biyaaliyaa jeemi hirmaataan fudhatan jechuun isaan qooda qoodni isaanii muramee lafa jira. Isin obboleettiin ammoo maalummaan fudhattame asabummaadhaan fudhatte jechuudha. Faraayida keessatti bakka lama baafnee ilaaluu dandeenya. Zawul furuudii fi warra qooda qabuuf jechuudha. Warra qoodni isaaniif hin muramin ooma lafatti hafe qofa ka fudhatu jechuudha. Asabaa warri jaamu kun amma waan lafatti hafe warra fudhatu jechuudha. Zawul furuudiin ammoo warri qoonnummaan isaaniitu beekameetuma tokko jaaffaa, tokko sadaffaa, tokko lammaffaa, tokko afuraffaa, tokko saddeetaffaa jaamee warra kana qoonni isaanii lafa jiruun zawul furuudi jennaa jechuudha amma. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عبد الله عمر الراجبا فمي قال يجوني عبد الله عمر قال صلى الله عليه وسلم ارجما ربي رجعين لا يوارث لا يتوارث يجو ولنقال أهل الملتين أهل الملتين يجو وري أمنتي لما ولنقال جيشورا أمنتي ليك الدباب تتي وري خرا لما جرو خران ثانية دادا ولنقال جيشو مغا مسلمني مسلماني دالا أيه كافرني كافر أيديني دالا مسلمني كافرا دالو كافري مسلمان دالو يجودا لا يتوارثوا ولنقال أهل الملتين warri karaan isaanii lama warri amantiin isaanii adda addaa jechuudha. Amma kana jechuun kaafirri kaafira guutumatti ni dhaala. Yahudaan nasaaraan dhaaltu jechuuf hin deemnumma. Maaliif deemna malee achi gadi duraanuu maal jennee dubbanne kaafirri muslimni kaafiran dhaalu kaafirri musliman dhaalu jenne jechuudha. Aalul millateen nuti baannu millaan duraanuu addunyaarra meeqaa jira lamumaa jira jechuudha. Millaa isliminaatii fi millatu ghayril islaami millaa karaa amantii isliminaan tayin warri muslimaa kaafiran dhaalu kaafirri musliman dhaalu jechumaaf deemna gaamma. رواه أحمد والأربعة حديث أحمد في جرافرني قباسه إلا الترمذي وان ترمذي سين وأخرجه الحاكم حاكم حديث خنني باسه بلفظ بلفظ جچ خن جوني باسه جان أسامة بلفظ أسامة جچ أسامة جون باسه جچودا إني سلاي نورا وديسي جمّا سيدي عبد الله عمر بكجة تنا أسامة راجع قباسه جان حاكم أما روى النسائي هذه أيه وروى النسائي يجون النسائي ني قباسه حديث أسامة حديث أسامة داني قباسه بهذا اللفظ لفظ مثلا قباسه جان أما ما جت دوبره حديثني أسامة راي قبافة مجرا أكثر مما سيد عبد الله عمر راي أوديفة مجي تشوف ديما جان أما الحديث سند جيد حديثني سند نساء جبارا جمعايا رواه الإمام أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه وغيره واصلوا في الصحيحين معنى حديث غنا بخاري مسلم كيس جرا من حديث أسامة بن زيد مرفوعا قريب تنو ديسنسن ولو شواهد منها رجاء بايه كبادي تامري شعيب Hadiisa maatii Jaabir ayyee akkasuma qaala sa'aatiyyu filfatee arrabbaani sanaduu jayyidun je sananni hadiisa kanaa cimaadha jechuudha. Millateyni jechuun maal jechume? Tasniyatu millatin wal millaa millaa jechuun jam'uhaa milalun wayya diyaanatu jechuun amantii jechuma. Kal yahudiyyati jechuun yahudummaa fi wan nasraaniyyati jechuun ayyee kiristaanummaa faa jechuudha. Walumaa galattu maal jechuu deemna re? اختلاف الملل الكافرة أي ملان كافرة واللب مانع من موانع الإرث بما بينهم maal godhuu deema kun amma kaafirrummaan ifumaafuu walin dhaalumma fakkeenya waaqeyfataan kiristaanan dhaalu kiristaanni waaqeyfataan dhaalu yahudaan nasaaraan dhaaltu jechuuf deema jechuudha. Zaahiruma hadiisaa irra dinnaa siin jaamma inni. Zaahirul hadiisi jee. Zaahirri hadiisaa annahu laa tawaarusa bayna ahli millatayni kaafiratain millummaan lamaan kaafiraatu walin dhaaltu falaw kaana ahadul qariibeyni يهوديا والقريب الآخر نصرانيا فلا توارث بينهما لاختلاف الدين بينهما وسيأتي جندبا تحقيق الخلاف قريبا إن شاء الله جند دبا سوتين جمجا والخلاف مبني على أن الكفر هل ملة واحدة قنوتنا لاما اختلف العلماء علماء واللبن في توريث أهل الملل المختلفة في الديانات وري أمنتي كريستان ما والنبد أمنتم من كافرات وغرغرة تاتي جرق ولا على مولين دالو أما بكين يهودا كريستانا مجوسا بوذيوتا في أما واقع فتوتا في خنقنا والخلاف مبني على أن الكفر هل ملة واحدة كفر تندير خرمتكم أو ملل شتى يقيم الله دادات أنا في يافي شافيان أكسما نابلان أن الكفر ملة واحدة كفر تقوما قال هذا القول يتوارث الكفار فيما بينهم كافر توني ولا عليه شوف دم يروسن ودو أمنتي ثاني ولا بدله والذين كفروا بعضهم أولياء بعض ربهم كافر توني غريب ثاني غريب جالل لودجه خلايا عامة آيني ولما قالت بل لودا لأن توريث الأقارب جاء في كتاب الله وهو عام فليبقى لا عمومي وذهب المالكية إلى أن الكفر ثلاث ملل كفر ثم أبو خرا دا دا قبضي چودا مي دوبري warri makaafirtoonnummaan waliin dhaalu jee maal fudhatan laa yatawaarasu ahlu millatayni shattaa jan وهذا هو القول الراجع لهذا الحديث الذي هو نص في التوارث أي بين أهل ملتين ولأن كل ملة لا موالاة بينها ملة لا شوي بما هو الإنجال التوسين جمّا إني بود مالين الراجل زائر حديث الرحمن جنما كافرمان ملان سيدا إيجا والأبي والآلون قبو jarri qullachuutu wal jaalalan qaban jechuudha. Amma fakkeenyaaf beekseen ortodoksiin jaalattu akkasuma maasiis waaqeffataanis kiristaanan fedhu kiristaaninis yahudaan fedhu jarrummaan kun hundinuu wal dhaaluun qabanii siin jechuuf deema. Biyyi mallaa waliin jala'u harka mootummaa galuu qaba qabeenyisaa. Kanuma kaafiraan sanaatu jira mire. Nama dhaaluun qabu inni as keessa jira jedhu akkam godhuu qaba dhaaluun hin jiru jenne mire wilii qabeenyi lafa baduun qabu kam ta'uu qaba mootummaa harka galeeti mootummaan akka gootuuf beekaa. Oyyaa biyya musliimaa keessa jira argo. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال عمران حسين را فمي قال چون جاء عمران جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قربان تو خير كما ربي تني دفه فقال إن ابن ابنتي مات أي فقال چون جاء إن ابن إن ابن ابني چون الملم قيامات چون دوجي أخا خوري چون نگا علمي علم خيانة درا دوتي فما لي من ميراثي فما لي چون مال تناجر من ميراثي قال میں سارا قود مالي قباجي غافت جنم وقال لك السدس فقال چون جلك السدس چون سيتارا تو جافان سيتارا جے قبین سارا جم علم علماتي اخا قوان پیسا کجافا قبات جنم فلما ولى دعاه فلما ولى وكان تغرغل داو سنوامه فقال لك سدس فقال يچون جلك سدس آخر جماتي Takka jaaffaa biraa qabdaa jeen ammaatiitiya. فلما ولى دعاه. Hoggaa inni itti garagalummaatiisi da'aahu jechuun isani waame. فقال إن السدس الآخر Faqaala jechuun ni jee inna sudusa al-aakhara jechuun takka jaaffaa boodaa sana ammoo jee. نعمة. Xucumatun jechuun irra buusaadha jeen magaa. Xucumatun jechuun tirfiidha beeki qooda keetii miti. Qoodaan wanni ati fudhatte zawil furuu ta'uudha wanni ati fudhatte takka jaaffaa bichaadha malee takka jaaffaa lammaffaa ka boodaa kuni tirfi irra buusa akkanumatti si eebbifnee jeen jechuudha. رواه أحمد والأربعة. Hadiisa Ahmadiiti jara afraniitiitu gabaasee sinci amma. الترمذي. Hayyee Tirmiziin hadiisa kanaan qulqulluudha jee jaan amma gaa. ومن رواية الحسن البصري. Hayyee hadiisni kun riwaayaa Hasan al-Basriidhaati. عن عمران. An Imraan jechuun Imraan irraa gabaase. وقيل أنه لم يسمع منه. Hayyee waqiila jechuun jaame Hasan al-Basriin Imraan irraan dhageenya illee jaame jechuudha. Amma hadiisa maal godhuu deema ree mursala godhuu deema. Kanaafuu duuba ree hadiisni fudhatama qaba moo hin qabu ta jettu akaakuun sudusa qabaachuun beekamaadha hadiisuun maqaan. Irra buusaa jechuun asabummaadhaan fudhattee jechuun deema. Jechuun Qurxubiin ni jeme suuratu haazil masaalati fakkeenyi masalaa kanaa annal mayyita jechuun meeshaan haraka bintayni dubra lama dhiise haa jennuu jee. Waaza saayila jechuun gaafataan maatiif jaarsa kana dhiise. Dubra lamaa fi jaarsa kana dhiise biraa du'e dullacha kana falawumaa jechuun dubri lamaan meeqa fudhatanii asulusaanu jechuun lama sadaffaa fudhate jechuudha. Dubri meeshaa hoggaa lama ta'e durumaanuu lama sadaffaa fudhata. Ayyee wabaqiya lafatti hagaa sulusu akka sadaffaatiitu lafatti hafemma. Fadafaan nabi sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni kenne ila saayil jechuun jaarsa gaafate kanaaf sudusan jechuun takka jaaffaa kenne bilfardi hirmaatan li'annahu jaddul mayyiti akaakoo waan ta'eef watarku wataraka ummaatii sadii fi akka azaaba hanqa inni deemetti dhiiseefi wadafaa ilayhi sudusa al-aakhara gara galee maa takka jaaffaa biraatti deebi. Ayyee al-akhiira ka biraa keelaa hezumne jechuun akka inni jaanneef anna farda jechuun qoonni kiyya asulusu takka sadaffaadha jechuu kan yaanneefi wamaanatti ummati hiikkaan xuumaa jechuudha hunaasitti akka asiibu jechuun asabummaadha jenna. Eeyiris qullaka jechuun siif kennaadha leeysa bifardin jemma. Amma laa fakkeenya mee masalaa meeshaan nama meeqa dhiisee biraa du'e jennimma. Nama sadi dhiisee dubra lamaa fi akaakoo tokko dhiisee biraa du'e haa jennuu jemma. Dubri lamaan silaa dubri meeshaa hoggaa lama ta'e lama sadaffaa fudhata. Lama sadaffaa erga fudhate immoo qabeenya bakka meeqatti dabaafne tumaa'u. Bakka meeqatti dabaafne? Isumaa'u masalaa meeqa keenya jalqaba? Masalaa jaha keenya maaliif? Saayibu sudusii waan jiruuf jaarsaa jiraame. Masalaan amma bakka guddoo kaayamuu qabdi jechuudha. Jaarsi waan tokko jaaffaa fudhachuu deemu masalaa jaha keessa. Qabeenyuma sanuu bakka jaatti dafuuta. Bakka jaatti eega dafuute booda garagalteeti. Ijoolleen dubraa lamaan waan jirtuuf meeqa fudhatan amma isaan lama sadaffaa fudhachuu deeman. Lama sadaffaan jahaa meeqaa jettee laalte jechuudha. Lama sadaffaan jahaa afur ta'uu deema jechuudha. Akkasimi afurii jaarsi immoo al saahibu sudus jee tokko jaaffaa fudhatee tokko kaafate tokkoon lafatti hafee eegeen itti garagalee ergamaan kootu jeen ammaatiin sudusa biraa asabummaadhaan namni biraatti malee waan hin jirreef waan lafatti hafe harachuu qabdaa jeen jechuudha. Haa jeen fudhatee hoggaa inni fudhatee itti garagalu maal jeen ammaatiin kootu jeen sudusni boodaa kun ammoo akkanumatti irra buusaa ta'e kennine malee qooda keetii miti jeen amma. Horiin maal lafatti hafe jechuuf sii kennine asabummaadhaan fudhattee jeen jechuudha. Kanaafuu akaakoon meeqa fudhatee reemma walumaa galattu? Takka sadaffaa fudhate jechuudha. Asabatum maal khayrii jiraa jennee reefu dubbanne asabatum binafsiin dhugaa dhiiraati sun. Dhiirtimma asabatum binafsii jedhamti. Dubartiin ammoo asabatum maal khayriidha. Reefuun san amma fakkeenyaaf obboleettii meeshaatii fi intala meeshaatii fi intala ilma meeshaa Jara sadeen bakka takkatti hoggaa walitti qabaman, jarri lama intala meeysaatiif intalti ilma meeysaadha sulusaana fudhatan jenne, lama sadaffaa jechuudha. Waan lafatti hafe eenyu fudhate? Obboleessi meeysaa kaafate. Asabummaadhaan fudhate. Maytiin asabatummaal gayrii jenneen san. Kun immoo jaarsi asabatun binafsii jaama jechuudha. Yoo dhiirti takkalleen isa malee hin jiraatin, dubartoota bichaa waan taateef isumaa kaafachuu qaba jechuudha. وعن ابن زيد رضي الله عنه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم abbaa isaarraa gabaase ergamaan جعل للجد جعل jechuun ni godhe. للجدة للجدة jechuun akka yoodhaaf ni godhe, akkoodhaaf jedhan. السدس. السدس jechuun takka jaaffaa ni godhe. إذا لم يكن دونها إذا لم يكن hoggaan jiraatin, دونها jechuun itti achitti hoggaan jiraatin أم. أم jechuun haati meeshaa hoggaan jiraatin sudusa fudhatte jechuudha. Yoo haati jiraatte umaan fudhattuuf deemnaa beekumma. رواه أبو داود والنسائي. Hadiisa abbaa Daawudii fi Nasa'iidhaatiitu gabaase. ابن خزيمة. Ibnu.